Haala kanaan daabboo keenya tolfannee jirra isiniin jechuu jaaladha. Baala keenya argitanii, baala warqee. Kunooti haala kanaan tolfadheetu xumuree jira isiniin jechuu jaaladha. Haala kanaan akka inni itti isin jalaa hin qabanne maal gootu? Zayitii itti haxooftu jechuudha. Kasiitti yookiin daabboo irratti harka keessaniin gizee tolchitan zayitii itti gochaa itti gochaat harka keessaniin akkana akkana gaafa itti goggootan isin jalaa ittiin qaba. Kun duubni isaatillee kana fakkaata jechuudha. Kuni duuba isaati. Kuni dammoo fuuldura isaati jechuudha. Kun guddichis kana fakkaata. Isiniin jechuu jaaladha. Haala kana garuu wanta cimaa cimaatti tolfameefu boccoqee ba'e kana fakkaata isiniin jedha. Kottaa yaa nyaannu isiniin jedha kun.